أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra eega duunee biyyee taanee lafee taanee biyyee taane eega duune ni kaafamna. Nuu fi abbootiin teenya warri dur dabarees ni kaafamna, mee akkami kaafamnaa jedha. Jiyyaa Muhammadoo, warri duraatii fi warri boodaatiis guyyaa beekamaa sa'aa beekamtuu taate keessatti wali qabamtanii jiyyaa Muhammadoo. Abadan irraafis hin jiru. ثم إنكم إيغانا إذن أيها الضالون المكذبون، يا أمة جلو، أيها الضالون يا أمة جلو خراها قارة جلت، المكذبون يا أمة خجبسيسو غرتي دينين ربي تيفي waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa'dii isinii seene warra diinni warra gartee kijibsiisu eeganaa isin la'aakiluuna ni nyaachuuf jiraattanii jeen. Ammas subhaanahu wa ta'ala Rabbiin la'aakiluuna nyaachuuf jiraattan min shajarin min zaqquum, muka gartee dharkeenarraa nyaachuuf jiraattanii jee. Duba dharkeena kana nyaachuu jiraattanii jee. Duba gartee mukni kun muka akkamiiti? Muka dharkeenaa, muka hama kanarraa nyaachuu jirtanii. Ammoo suuraa gartee هل أتى على الإنسان حين من الدهر هل أتاك حديث الغاشية، سورة الغاشية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، muka dharkeenaa malee gartee muka yaa'ii beeraa malee nyaanni isaaniif hin jiru je. Yaa'iin beeraa tunii fi shajar min zaquumi kun wal fakkaata, ifiifuu wal fakkaata. Ammoo yaa'iin beeraa sun ni ajoyti. Summiidhaas dharkeenni kun naannoo gariitti qancarree jechuun beekama. Kanarraa nyaachuu jiraattanii je. فمالئون منها البطون ni guuttatan jee. Duba منها muka kanarraa البطون garaa guuttachuu jiraattanii jee. Nyaattanii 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 duyaa ummata kijiboo warra gartee haqa kijibsiisee jajallate eeh muka kanarraa nyaattanii garaa guuttattanii ya Rabbi subhaanahu wa ta'ala nyaattanii achi keessatti ibiddaatti qabsiifama. Zaqqum kana nyaatan والعياذ بالله. فمالئون منها البطون gara guuttatanii je. Hoggaa kana guuttatan nyaatanii nyaatan waan kana waan kun ذا غصة haasa dabarsinee jira. ذا غصة ni huuti. Aboo Rabbi ibidda azaaba hamaa kanarraa Rabbi nagaa nu haa baasu. Ni huuti. Wayta huute bishaan barbaadan. Duba إخواني فشاربون ni dhugan ammas عليه muka kanarratti jechuun muka dharkeenaa kanatti mukni kun kakkamaaliiti jechuun kakkamaaliiti. طلعها كأنه رؤوس الشياطين، daraaraan isaadha akka gartee shayxaanaati. Muka ibidda keessaan biqiluu beek mukni kun. Duba Rabbi dandeettii isaatiin biqilche. Akkamitti ibidda keessaan mukni biqilaa? Dandeettii isaatiin biqilche. Muka kana nyaatanii فشاربون irra dhugan عليه dharkeera kanarratti من الحميم danfa ibidda jahannam irra dhugan. Hogguu takka balbalanii mukni kun balbalchee balbalchee hudha. ذا غصة ni hudha. Wayta hudhe achi deemanii bishaan dhuyne jan. Bishaan danfa ibidda jahannam kan danfi ibidda jahannam maarrimaan isaanii xuluq godheetuma hudduu yaasa. Maarrimaan isaatii waan garaa keessa jiru kan hunduun baase duba والعياذ بالله. Aboo Rabbi nagan haa godhu. Duba kanarra dhuganii je. فشاربون عليه kanarra ni dhugan شرب الحيم شرب الحميم danfa gartee فشاربون عليه من الحميم danfa ibidda jahannam irra dhuganii jee. Duba فشاربون ni dhugan شرب الهيم dhugaatii akka gaala dhukkubni qabeetti dhugan. Dhugaatii akka gaala dhukkubni qabee. Gaalli aslan hedduu dhugagguu dhugulle ka keessaafuu dhukkubni qabe shookee jedhanii qabdi. Dhukkuba tokko jira shookee jedhanii qaba. Yoo sun qabe. Akka malee dhuga. Qaamni isaa balbalee gaalli kun addunyaa irratti waan isaan beekaniin himee fi ni dhugan dhugaatii akka gaala dhukkubni qabee dhugan. Dhugaatii itti gallakkisu jechuudha dhukkubni sun. Dheebootee akka malee gallakkisu. Akkasitti dhugan jeetuma. Danfa ibidda jahannam kana dhugan danfi ibidda jahannam wayii akkasitti dhiisaare. Yatajarracuhu walaa yakaadu yusiiguhu. Ni liqimsuu barbaadaa liqimsuu hin danda'u jee hogguu sani hogguun fi liqimsuu dadhabe bishaan kana irra dhuga jedha. Danfi kun akkasi fuudhee maarrimaan isaatiif waan garaasaa gabbi haasa duba. Walciyaadu billah. Haadhaa nuzuluhum yawma addiin. Kun qubsumataa isaaniiti je guyyaa galataati je. Ka isinii dubbifne kun guyyaa gartee kun hamma dubbanne kun qubsuma isaaniitii je guyyaa galataa san asi qubsumti isaanii asii je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qubsumti isaanii kana Rabbiin warra mu'mintoota إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. قبسمة تاتي جنة الفردوس نزلا قبسمة ثاني. أما ور ربي كفر أيها الضالون المكذبين ورجلتي ربي ثاني سبحانه وتعالى كفر. خر مقدر كيناتي في دنفي بد جهنم جد جراتني قناجي قبسمة ثاني والعياذ بالله. ور جنة الفردوس كان ربي نهاغرو خانا جيدوا. نحن خلقناكم نوتو إسن أومي ربي سبحانه وتعالى علما فلولا تصدقون مالف ندوغوم سو دبدني جي مالف دوغوم سو دبدني جي دوبا ايغا دوتاني خافمو خنا ما دوغوم سو دبدني جي وان نتتين سنتي ارغني خنا ارغا انبيا غوني تني سن ارغني خنا ما دوغوم سو دبدني جي بل نوتو إسن أومي جي إسن إفن أومني duba gartee isin bu'aa gartee ifin argamsiifne nu kanaatu isin uume maaliifi duba gartee dhugoomsu ooltanii je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maa dhugoomsu ooltamme akka waan ifin jirtanii maa dhugoomsu ooltanii je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala du'a isaaniitu maal je waan Rabbiin jeen أإذا متنا وكنا ترابا آية خليدة بس نلالد أإذا متنا ويتدوني بيتان لا بيتان ولفيتان بيتان أكمل كافمنان جنر مالف كرتي رغوم سود أبدني نوتو سنومني دوتاني خافمتني سنين جنة ما رغوم سود أبدني يجي تجرى رب سبحانه وتعالى. أفرأيتم مينا أوديسا ما تمنون وان قداميسا دالا خيست بوفتني رامينا أوديسا راجي منيجي قداميسا دالا خيست بوفا مسن رامينا أوديسا راجي مينا أوديسا منيجي قداميسا دالا خيست بوفتني رامينا أوديسا راجي ربي سبحانه وتعالى دليل العقل عقل دان فجر ربي سبحانه وتعالى. أأنتم تخلقونه إذنيتو أمي أم نحن الخالقون مونوتو أمي قدامي ساسنيس تولشيني منيجي خلاص تولشيني أكسيتي ولفني ولسين جالتشيبني بكتانا قرتي سين هوسيبني بكتانا أين يخكنا سين قده نهمو أين مينا وديسا ميسن رانا وديسا ربي سبحانه وتعالى آية برات فجعلناه في قرار مكين جي ربي همت قداميسا أكسيني وانوكن مبان انفجعنا سيقال قداميسا تيفا ما خيسا تيشيني خاقرتي وانا ددات نياتنيس نمتاو ميخنا رامينا أوديسا أأنتم تخلقونه إسينيتو تؤممو قدامي ساسن كيس قريقا وان كانون داو تولشي سنيتو أوميمو أم نحن الخالقون مونوتو أومي ربين مو ربين أناتو أوميمو سنية تجرى ربي سبحانه وتعالى دي بسام مالتات يا ربي سمتاتي با لا لا سمتاتي نحن Duba nuutiitu jee duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala qaddarnaa baynakumul mawt murteeysee jee jidduu keeysanitti dura. Eenyu ka du'a tana uume? Rabbiin subhaanahu wa ta'aala huwa alladhii khalaqa al-mawta wal hayaa ka du'aa fi jiruu tana uume isa. Nahnu qaddarnaa baynakumul mawt kan jidduu teeysanitti murteeyse du'a. Nuhi jee Rabbiin. Duutee akkanatti waan agartee akkanatti akka amma jirtu kanatti waa siin haftu ni duuta. Kulli ilma namaa nu du'a. Kheyri irratti Rabbi nu haa ajjeesu malee du'a. Nuutu murteesse du'a isin jidduutti yaa ilmaan namaa. Wamaa naxnu bimasbuuqiin waa gartee nu duraa bahuu hin dandeeysanii jee duba. Nu dadhabsiiftanii nu duraa bahuu hin dandeeysan. Abadan. Kan Rabbi subhaanahu wa ta'aala Rabbi duraa hin baha jedhu. Rabbii kana dadhabsiiftee jechuudha. Kafartee waan feete dalaydee Rabbi dadhabsiiftee Rabbi duraa bahuu hin dandeessu. Abadan. Kana jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Rabbi duraa bahuu hin dandeessanii jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Abadan. Rabbi duraa bahuu numa hin dandeessanii jedhe. Alaa an nubaddila amsaalakum. Nuti jijjiiruu irratti. Alaa an nubaddila jijjiiruu irratti. Amsaalakum fakkii akka keeysanii nama akka keeysanii kana jijjiiruu irratti. Wanunshi'akum gartee isinii kana jijjiiree nama akka keeysanii jijjiiruu irratti danda'oodha. Danda'oodha jechuudha. Isinii kana jijjiirree. Wanunshi'akum fiimaa laa ta'lamuun isinii kana uumuu ammas waan isin hin beeynetti isin uumu jechuun isin jijjiiruu irratti danda'aadha jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fakkii akka keeysanii kana nama kana isinii kana kuchiisee akka keeysanii kana fidee duba gartee warra biraa uumuu irratti danda'aadha jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Uumaa teeysan tana jijjiire alaa nubaddil amsaalakum fakkii akka keeysanii kana jijjiiruu irratti jechuun uumaa tana isin dhabamsiisee ka biraa bakka buusuu irratti. Wanunshi'akum isinii kana uumuu irratti fiimaa laa ta'lamuun sifa gartee isin hin beeynetti isin uumuu danda'aadha jee. Fadhu goorallee si godha abbaa kiyya fedhu jaldeessa si godha. Danda'aadha Rabbiin akka fedhe godha. Yaf'alu maa yashaa wa yaxkumu maa yuriid. Bar ni'maa Rabbii subhaanahu wa ta'aala waa lakkooyneen finnu waan isin hin beeynetti isin godha ajee Rabbiin yoo fedhe. Alhamdulillah saniif Rabbii keenya galata galfachuu qabna duba ni'maa tanarratti. Hogguun daa'u maal jedhan? Ni'maa Rabbii irratti wa in ta'udduu ni'mata Allaahi laa tuhsuuhaa. Ni'maa Rabbii kana odoo lakkooytanii wallaahi lakkooytanii waliin gahuu hin dandeeysanii ija Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Mee takkittummaan tunuu ni geeysi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kana jedha. Walaqad dhugaa calimtum ni beeytan dhugaa ni beeytanii jedhe. Annash'ata al-uulaa uumaminsa dura eenyutu uume ni beeytan. Rabbiitu uuminsa duraa kana isin uume ni beeytan. Aboo eessarraa argamte? Eenyu isin uume? Warra mushrikaatii fi waaqeeffataa fi hunda uume. Gaafadhu. Wala in sa'altahum man khalaqakum eenyutu isin uume? Man khalaqa as-samaawaati wal arda la yaquulunna Allah Rabbii ni beekan. Dhugaa ni beeytan annash'ata al-uulaa uumaminsa duraa kana Rabbiitu nu uume ni beeytan. Ha jalqaba uumamtanii dhuftan kana. Falawlaa tadhakkaruun osoo gorfamtanii gaariidha jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Isinii waa takka irra hin jirre dhabama irra isinii jiru Rabbiin nu uumee ni beeytanii. Falawlaa tadhakkaruun osoo gorfamtanii jechuun maan gorfamne gorfamaadha jechuudha taate jechuudha. Dandeettii Rabbii subhaanahu wa ta'ala inni taraa duraa dhabama irraa isin argamsiise. Taraa duraa dhabama irraa isin argamsiise. Isin deebisuu hin danda'u? Ni danda'a. Akkuma Rabbiin jedhu ayata biraatti wa huwa alladhii yabda'u al-khalqa thumma yu'iiduhu wa huwa ahwanu alayh. Isuma dhabama irraa dureenuu si argamsiise kanaatu si deebisuu ta'a. Dhabama irraa si argamsiisuunuu irratti hin jabaanne kun immoo irra laafaa'u ta'a jedhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa yadhkuru al-insaanu annaa khalaqnaahu min qablu wa lam yaku shay'a. Saboo ilmi namaa kun hin yaadatu hin gorfamu. Isa kana ni uumnee dhabama irraa. Isaan waa takka hin jirre isaan argamsiifnee hin beeku. Awalam yara al-insaana annaa khalaqnaahu min nutfatin fa idhaa huwa khasiimun mubiin. Ilma namaa kana isa nuti uumnee. Bishaan maniyyii laafaa kanarraa uumne, yoo sanuu dhufee nu mugdaa je, nu dura dhaabbatee, nu afoo dhaabbatee nu morma je ilmi namaa kun. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. Fakkeenya inumaa nu godhaa je. Waan akkana taate filosoofii nagartummaa gartee warra gartee saayinsoonni maarree ta'e inuma fakkeenya nu godhaa je Rabbi سبحانه وتعالى. ونسي خلقه, uumama isaa tanaa warraanfate. قال من يحيي العظام وهي رميم. Eenyu ka gartee lafee tana jiraachisu isii biyyee taate jennaan, قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. Isa jalqaba dhamarra argamsiis isumaatu deebisaa jee, dandeeyti Rabbiiti duba سبحانه وتعالى. Duba Rabbiin سبحانه وتعالى, Rabbiin warra gartee haqa isaa beeku Rabbiin سبحانه وتعالى Rabbiin haa godhu. Duba maan gorfamne jee ilma namaa, maan gorfamnee jee duba. أفرأيتم meenaa odeeysaadha jee Rabbiin. Daliil aqlii teenyaa wajji haasa'u jira, sammuu teenyaa wajjin. Quraana guu qaraan, quraanni kun لأولي الألباب fi warra aqlii keeysaa qabuu fi warra waa hubatutti haasa'u jira beeka laa quraana kana. Warri qalbii isaanii keessa hagooggiin irra jirtu kan hin fahamne san gartee hin fahaman. Rabbii warra aqlii qabu san Rabbi nu haa godhutu, warra أولو الألباب. لقوم يفقهون، لقوم يعلمون kana jee Rabbii سبحانه وتعالى. Warra kanarraa Rabbi nu haa godhutu. Meenaa odeeysaadha haji. ما تحرثون, waan facaafattanirraa meenaa odeeysaadha haji. Waan qotattan tanarraa meenaa odeeysaa jee Rabbiin سبحانه وتعالى. Qonna waan isin qotattan, qottanii waa facaafattan kanarraa meenaa odeeysa. أأنتم, isiniitu تزرعونه facaafate moo waan facaafattan kana gartee isinii biqilche moo, أم نحن الزارعون, moo nuutu isinii biqilchee jeega isin facaafattan? Dachii keeysa waan isin facaafattan kana, waan qotattan sanirraa meena odeysa. أأنتم تزرعونه, isiniitu waan facaafattan san biqilche moo, أم نحن الزارعون, moo nuutu biqilchee je? Deebisaa gaa sirraa eegu jiraa bara, sirraa eegu jiraa bara, si gaafate hunda istifhaama gaa. Deebisaan bakkarraa beekamaa. Eenyuutu moo isiniitu waan facaafate san biqilche moo nu biqilche je Rabbi سبحانه وتعالى؟ Rabbuma سبحانه. Ergama Rabbi عليه الصلاة والسلام waan je: لا تقولن زرعت ولكن قل حرثت. Duba gartee زرعت jeeyni حرثت jeeyi jeeje. Nin biqilcheen jiini, ooyiruu akkana biqilchine, akkana maarree goone, akka bageessu goone maarreen jiini, ammoo nin qote taligeetiin gartee ooyiruu tana gartee akkanaan godhe faajii. Abu Hurayraan akkasit jeeje. ألم تسمع إلى قوله أفرأيتم ما تحرثون. Waan isin qottanii jee Rabbiin. أأنتم تزرعونه, moo isinii biqilchee moo, أم نحن الزارعون, nu biqilchee jaa, nuutu biqilcheen jiiniitu nuu qotee faajii haadhaa ajeeje. Duba si gara amma sanumaati gartee akka dubbiiti. Eenyu ka biqilchu? Eenyu ka biqilchu jechaa ol tusati? Eenyu ka biqilchu? Allah. لو نشاء, osoo feene, لجعلناه حطاما, ni goonaa je, goggoga goona je. Waan biqile tana maal jaan bar, gaaf gaafa sanyii facaasanii gabaree tanan gaafatanii firiin maal taate jedhan, maal taate jedhan, dachi keessatti firiin maal taate wahuma jedhaniin, hogguu facaasanii biqilin wayii taate jedhaniin. Anuu irraanfadhe. لو نشاء لجعلناه حطاما, osoo feene ni goonaa je, حطاما goggoga goona. فظلتم تفكهون, ni yaaddoytanii jee duba, ka yaaddoytan taatan. فظلتم ni taatan, تفكهون ka yaaddoytan. Ah, awon dachin duraa goggoytee miti, awoo maarree ta'e miti, waa bitti dha'ee miti, awoo amadaa itti bu'ee miti, maarreedha jettanii yaada bargaa barga yaaftan jee bar. Hiraar si gala kana jee duba. Ooyiruu tana hunda yoo si jalaa goggoyse mee maal goota mee? Akkanaa jee Rabbi سبحانه وتعالى. إنا لمغرمون. Kunoo hiraar sun maal? Aboo nuti kasaarree mitii jettan je. Innaa lamughramuun nuti kasaarree mitii jettanii hiraar keeysan gad lakkiftan jee duba. Bal nahnu mahruum aboo dhugaa ni hongoyne. Barana oomisha dhabne ni kasaarre. Aboo numa aboo akka wayii hamne jettanii yaaddooytanii hiraartanii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Odoo feene dubbii akkana goona jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ni kasaarree bar jettanii. Jettanii akkana gootanii jee. Mee kanarraas mee naa odeessaa mee itti gorfamaadha jee Rabbiin. Dandeettii isaa si hime jechuudha. Akkana Rabbiin isa biqilatuu biqilchee akkana isinii godhee isinii jiraachise kun fakkeenya jiruu teeysaniitiif fakkeenya. Isinillee akka eega duutanii eega jiraatanii akkana ajjeefamtanii kaafamtanirra fakkeenya isinii ta'a. Afara'aytum mee naa odeessa. Almaa alladhii tashrabuun bishaan dhuydanirraa mee naa odeessa. Bishaan dhuydanirraa mee naa odeessa. Bishaanuma dhuydan kana mee kanarraa naa odeessaadhaa jedhe. Bishaan maarree bishaan kun ni tola. Bishaan maarree kana jettee mala koowwatta. Mee bishaanuma kanarraa naa odeessi. A'antum anzaltumuuhu isiniitu buuse moo bishaan kana isinii buuse moo minal muzni duumeessarraa bishaan kana isinii buuse moo am nahnul munziluun moo nuutu buusee je rooba kana. Rooba kana achirraa roobe yoo samiin rooba dhaabde samii tana gubbaa waan ni gad deemaa dhaabbate bishaan lafaan jiru beek. Moo nuutu buusee je mee deebisii je gaafii tana eenyu buuse? Nuu buuse moo isinii je bishaan dhuytan kana. Kana fuunee dachii tana keessa neeynee je madda goone isinii baafnaa je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nuu buuse moo isiniitu buusee je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Law nashaa'u osoo feene je Rabbiin. Osoo feene ja'alnaahu ujajan ni goonaa je kuraawa. Law nashaa'u odoo feene ja'alnaahu ni goona je bishaan kana ujaajan kuraawa takkaa'uu dhangaggaawa goonaa je. Falawlaa tashkuruun maaliif Rabbii keeysan kana hin galatoonfanne je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yoo feene dhangaggaawa goonee kuraawaa goonee bishaan akka bahar san isinit goonee awoo bishaan soogidda qaba akkamitti dhuydamee bishaan soogidda qaba. Akkana goona mee waan mi'ooytuu feetees nyaadhu waan namni ilmi namaa hin dadhabne yeroo hunda gartee kun narra kutee jechuu hin qabne ilmi namaa bishaanii beek. Bishaan maaliif Rabbii keeysan kana subhaanahu wa ta'ala hin galatoonfanne ni'maa tanarratti rooba isinii buusee rooba kanarraa bishaan mi'aawaa isinii baasuu kanarratti lakum du'a gartee kanarraa gartee waan ajaa'iba harkattan شراب ومنه شجر فيه تسيم ينبت لكم الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ربي سبحانه وتعالى إسنف أومي لغاتي مخا خغرتي رالي وقم قم صفتم مخا غرتي ورغدا خك زيتونات مرا إنب في الميدان الددا خك بشنكا خك بقولو خك قمدي خنا هند خيست أمة غرتي وقال لله آياتها جراج ربي سبحانه وتعالى. دوبا غرتي ارغا ربي عليه الصلاة والسلام ويتا غرتي بشان دوغي مال جادو ارغا ربي الحمد لله الذي سقانا عذبا فراتا برحمته ولم يجعله ملحا أجاجا بذنوبنا. كنجا فارون ربي تخنو باس ربي سبحانه وتعالى بشان مئاوة رحمة ساتين خنقولين ننقاقاوا كسو قدا soogidda kana jechuudha dhangaggaa kuraawaa takkaa'u dilii teenyaan kan godhini akkana nu godhe faaruun ta'e isaatii ija rabbi ergamaa rabbi alayhi rabbi akkana jee faarsa. Mee kanarraa illee gorsa dhuba fudhadhaa mee na odee isaadha eenyu ka godhe rabbi. أفرأيتم النار التي تورون. مين أوديسا؟ أفرأيتم مين أوديسا؟ النار إبد التي إبد سنو تورون كيسن قبسي فتنسن الرامينا أوديسا ناجي إبد قبسي فتنسن الرا إبد إسن قبسي فتنسن الرامينا أوديسا. Mee ibidda kanarraa naa odeysaadhaa je. Ibidda rabbiin nu dubba qananii dhabar qananii bar sasabloo gartee tan nuti sabloo jennee lakkoofnu tan jireenyi ilmi namaa kanaan malee jiraachuu hin dandeenye rabbi nu himu jira. Ilmi namaa qonnaan malee jiraachuu hin danda'u. Ilmi namaa waliin malee jiraachuu hin danda'u san dubbate. Ilmi namaa qonnaan malee jiraachuu hin danda'u kana dubbate. Ilmi namaa duba gartee roobaan malee takkaa'u bishaaniin malee jiraachuu hin danda'u dubbate. Ilmi namaa ibiddaan malee jiraachuu hin danda'u dubbate rabbi subhaanahu wa ta'ala. Amma bakka ibiddaa jira mee naa odeysa ibiddarraa ka isin qabsiifattan san. أأنتم أنشأتم شجرتها إسنيتو أممو مخدرتي ibiddarraa qabsiifattan san أم نحن المنشئون مونوتو أومee jee duba muka irraa qabsiifattan san nuutu gartee ichumoo godhattanii ichumoo beeytu ichumoo godhattanii ka irraa qabsiifattan san nuutu uumamoo مو إسينيتو أومي يجي ربي سبحانه وتعالى. ين يقوم مخها مخها نخا نهي يجي خبشا خمخها يست يبدقون هو الذي جعل في الأخضر نارا مخبا غريسة خنا خيس ربي بدقوم يبدقب وريس عايسي الدنيا خلات اللي تمنا Bosonni gartee akkana gurguddoon biyya Ameerikaatii bakka adda addaati gubachaa jirtu kun gaabaan gurguddoo tan eenyu dhaqee qabsiisaa jira? Ta Awustiraaliyaa dhiyoo tan akkana dam taate tan hunda eenyu qabsiisa? Kunoo nu birallee zamana xiqqoo takka dura gartee akkana biyya takka guutuu gubate eenyu ka qabsiisu? Muka kana keessa ibiddi jira abbaa kiyya. Isinii uume moo nu uumee je bishaan kana keessatti? Nu keessa kaayee jechuu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan ibidda qabsiisu. Nu keessa kaayee jee duba. Maaliif نحن جعلناها nuti ni goonee jee duba ibidda kana ni goonee takkaarii humnee tadhkiratan gorsaadhaaf goonee je gorsaaf goonee jee duba akkatti gorfamtaniif ibiddi kamuu kana akkana maalayyaa ibiddi aakhiraa sun akkamiitii jettanii akkatti gorfamtanii fi warra waan dhagee gorfamu rabbi nu haa godhu duba akkatti gorfamtanii fi goonee wamataa'an qananiidhaaf goonee je akkatti qananiitan lilmuqwii warra qubatee taa'uuf warra biyya taa'uuf qananiidha je. Ergaan rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbatee yaa qawmi ناركم هذه التي توقدون جزءا من 70 جزءا من نار جهنم. قالوا يا رسول الله إن كانت لكافية. قال قد ضربت بالماء ضربتين أو مرتين حتى يستنفع بها بنو آدم ويدنو منها. قال ربي عليه الصلاة والسلام وان جيتبا يبدك يسنكون qabsiifachaa jirtan kun muraa 70 irraa takkaa je. Laal muraa 70 irraa takka. Takkittii tanaatiitu sibiila beeysaa jira abbaa kiyya. Makiinaa ati jettu kan sibiila gartee ammatti fayyadamtu kana hunda takkittii tanaaf beeysaa jira. Kanarraa kunuu duba gartee akka naman gubne gartee irraa sablifamee akka ilmi namaatti dhiyaatee itti fayyadamuu danda'u godhamee jedhu. Kanarraa gartee ilmi namaa waa hedduu fayyadachaa jira jechuudha. والذي نفسي بيده لقد فضلت عليها ب99 جزءا كلهن مثل حرها. رواية برارتي إبدي جهنم 99 قد الدنيا خرج رجالتي باقي ربي نغنها باس ربي نغنها باس 99 كان رجالتي شفتنو جاك إبدي الدنيا كنا مغبوت نمغبدي جيتو برغ ربي عليه الصلاة والسلام. إبدي جهنم جتون كان ibidda jahannam kana jechuun waan jaan gartee wamataan qananii lilmuqwiin warra gartee musaafira akkana fassara gartee Abdallah ibn Abbaas faan Qataadaan faan. Wa mataacan lilmuqwiin kana warra biyya taa'u odoo hin taane, warra gartee imala bahee deemu. Si gala, musaafira. Musaafirilleen bakkuma deemu jechuu, akkuma ichumoo godhateetuma waatti godhatu jechuudha. Muqwiinin gartee warra biyya taa'u odoo hin ta'in musaafira jechuudha. Musaafiraaf gartee kana gartee qananii goonee jedhe. Kibriitan barbaadu, gaazan barbaadu, achumaa qabsiifata. Fasabbih bismi rabbika alcaziim. Qulqulleeysi, maqaa Rabbii keetii guddaa kanaa qulqulleeysi. Falaa uqsimu, nin kakadhaa jedhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana ni'imaa isaa nurra lakkaawwate. Falaa uqsimu, nin kakadha, bimawaaqici nujuum, bakka urjiileen jirtu tanaaniin kakadhaa jedhe. Rabbiin waan fedheen kakata. Ikhwaani, Rabbiin ni kakate. Duba gartee bakka gartee urjii tanaatiin hin kakadhaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa innahu, kun urjii tanaa kakatuun kun, laqasamu, kakuudhaa jee. Law ta'lamuun, odoo beeytanii, kakuu caziim, guddoodha jee duba. Kakuu laaftuu sitti hin fakkaatinii jee. Kakuu guddoodhaa jee duba. Kakuu guddoodhaa jee. Kakuu guddoodha. Urjiidhaan kakatee jee duba. Urjiidhaani kakatee jechuudha. Manaazila isii tanaan, qubsuma isii, bakka isiin irra deemtu. Duba kanarraa kakatee jechuudha duba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaaniin kakadhaa je. Isiin tun osoo beeytanii kakuu guddoodhaa je, waan laaftuu sitti hin fakkaatin je abbaa kiyya. Innahu laqur'aanun caziim. Kun je hamma qaraa jirtu kun laqur'aanun kariim, qur'aana gaariidha je. Qur'aan hammatti jirtu kun maal? Qur'aanaa sin je, qur'aanun kariim. Maqaan isaa maali qur'aanni keenya kun? Furqaane, qur'aanun kariim. Kana je Rabbi haa. Innahu laqur'aanun kariim, inni kun qur'aana gaariidha je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fi kitaabin, kitaaba keessa jira je. Kitaabni kun kitaaba kam? Lawhul mahfuuz illee jedhaniin jechuu duba. Lawhul mahfuuz keessatti maknuun tiifamee jiraa jechitti achirraa eega dhufe. Kitaabni Nabi Allah Muhammad irra buufame kun kitaaba tiifamaadha jechuudha. Magaalaa kulli fi kitaabin, kitaaba maknuun tiifamee jiru jee duba. Kitaaba guddaa sadarkaa qabu. Kitaaba kabajaa qabu. Kalaama Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. Aboo, Rabbi isinitti haa naqu, yaa warra barachuu barbaadu kalaama Rabbii kana. Kitaaba Rabbiin akkana faarfatu kana nama niin baradhaa barbaadu, nama hiikkaa isaa barbaadu, nama itti dalaguu barbaadu, Rabbiin gartee gubbarraa gartee qacarrootti Rabbi itti haa naqu duba. Kitaaba kanaa je. Kitaaba kana mee kitaabni biraa laaladhu. Kitaabni addunyaa tanarra qaali maarree maarree jettee ati lakkaawwataa ooltu kun tokko waan quraana kanaa gaan jiru jechuudha. Awwa, ahli quraanaa Rabbi haa godhu, wallahi ikhwaani. Ahli quraanaa kan Rabbiin ragaa bahuuf, kan quraanni ragaa bahuuf, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa godhu. Quraanni kun hujjatun laka aw alayk. Takkaa siif ragaa baa, takkaa sirra baa. Warra quraanni ragaa bahuuf Rabbi nu haa taasisu. Quraanni bareedaa kun. Quraanni sadarkaa qabu kun. Laa yamassuhu, quraana kana hin tuquu jee duba, illa almutahharuun, warra qulqullii malee hin tuquu jee. Ayata kana faa daleeffatan, waan ayanni irra gabbuu odoo fi nama xahaaraa qabu odoo hin taane, laa yamassuhu illa almutahharuuna, nama xahaaraa qabu, warri fiqiidha ayata kana daleessifata. Warra xahaaraa qabu san odoo hin taane, xahaaraa dhabuu odoo hin taane, malaayikaa malee. Li'annahu gartee shayxaanni keessirraa hafee jennaan, wadduxaa faa suuraa Shucaraa kana keessattis ayata hedduu irraa dubbatee, qur'aana kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bakka hedduutti irraa dubbatee, tanziilun min rabbil caalamiin nazala bihi ruuxul amiin alaa qalbik, akkanatti oofe. Bar malaayikaa gabbuuse, nam tokkolleen tuquun gartee numa hin danda'u, isaaf gartee tuquu hin danda'u. Laa yamassuhu, qur'aana kana tuquu hin danda'u shayxaanni, illa almutahharuu, warra qulqullii malee. Qulqullii saniitu Jibriil isa saniitu gartee gabbuusee jecha Rabbii keetii kana karaanee bire gadi dabarsinee ba kanaa jechuudha malee. Warra xahaaraatiin duba malaayikaa malaayikaa malee ba'a. Kana malee hin tuquu jee duba. Si galee. Wamaa tanazzalat bihi shayaaxiin, suuraa Shu'araa keessatti shayxaanni waan buufne, wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun, buusullee hin danda'anii, isaan ittumaa dhiyaachuu hin danda'anii. Innahum ani sam'i lama'zuul, quraana buufu kanarraa dhaga'uu irraa gartee isaan dhoorkamoodha je. Hanga gad dhufutti ergamuma Rabbiitu irraa bana. Kana jechuun muraanni asitti laa yamassuhu illa almutahharuuna maali duba? Gartee malaayikaa malee namni tuqee jechuun namni quraana kana gabbuuse jecha Rahmaan kana ka gabbuuse nabi Rabbi irratti alaa qalbik duba qalbii teetirra ka gabbuuse numan jiruu je. Kanaa je. Eessarraa buufame duba ikhwaani? Tanziilun min rabbil caalamiin ni buufamee jee duba. Quraanni guddaan kun ni buufamee jee, Rabbii caalamaarraa buufame. Quraanni kun Rabbii caalamarraa buufamee je. Afa bihaadha alhadiisi duba, quraana kana je, yaa ummata waaqeeffataa, isa quraana kana yaa ummata gartee Rabbi kafre, afa bihaadha alhadiis, hadiis jeen Rabbiin dubbate quraana baan hadiisiin asii kun, isa quraana kana antum isin mudhinuuna kijibsiiftanii je, dhugoomsuu dhiiftanii kijibsiiftanii. Yaa ummata gartee waaqeffata mushrika baan, sa quraana kana gartee kijibsiiftanii jee duba, amri isaa xiqqeessitanii. Mudhiin jechuun kijiba gartee tuffatanii waan takka ofirraa dhiisuu ni beeytaami, tuffattee waan takka xiqqeeffattee ofirraa dhiisu, xiqqeeffattanii kijibsiiftanii san ba'a. Watajcaluuna rizqakum ni gootanii jee duba, rizqii keessan. Watajcaluuna ni gootanii je rizqakum, rizqii keessan jechuun maal baan? Nicmaa Rabbii keeysanii kan, nicmaa Rabbii keeysanii kan jechuudha baan. Annakum isinii kun tukadhibuun ni kijiboodha gootanii, ni kijibsiiftanii jee duba. Nicmaa Rabbii keeysanii kan ni gootanii maal gootan? Kijiba gootanii je. Rabbi shakkarfachuu dhiiftanii, nicmaa Rabbii irratti Rabbi shakkarfachuu dhiiftanii, waan Rabbiin tolo isinii ool diddanii, laaffiftanii, amrii quraanaa kanarraa gartee akkana deemtanii jee duba. Shukrii teeysanii beek. Rizqa kumiin kun maal? Rizqii teeysan tana jechuun shukrii waan Rabbiin isinii qananiise kana shakkarfachuu kana ni kijibsiiftanii hin shakkarfattanii jechuu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maal irraa akkana jee? Hadiisa hojii qabadhu. Hadiisa ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam Ali ibn Abi Talib odeessa keessatti ergaa Rabbi watajcaluuna rizqakum ay shukrakum, Rabbi shakkarfachuu keessan kana nicmaa Rabbi irratti kana annakum tukadhibuun isinii kun ni kijibsiiftanii. Akkam jettanii? Taquuluuna muxirnaa binawi kada wa kada binajmi kada wa kada. Rabbiin odoo isinii roobaa jiru urjii akkanaa nu roob, hogguu urjiin sun maal taate achiin nu roob, hogguu maarreen sun achiin baate achiin nu roob, akkana jettanii je. Ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbatee gaaf tokko Hudeybiyyatti salaata subii salaatee roobni tokko roobee jira. Wayituma salaata irraa raawwatee maal jee? Waan Rabbiin keessan jee beeytuu jee yaa ummatu? Aboo Rabbumaaf ergaa Rabbi beekaa jedhaniin ummanni. Qaala asbaha min ibaadii mu'minun bii wa kaafirun, gabroottan kiyyarraa warana dhugoomsee fi warana kafree jiraa je. فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته، نمني قرتي تولولي ربيتي رحمة ربيتي ربي النوروبي أبو فضل ربيتي ديتي ربيتي النوروبي نمني جي، فذلك مؤمن بي كافر بالكواكب، نتي أمني أرجي كفريجي. وأما من قال مطرنا بنوع كذا وكذا، أمو نمني جي نيروب سفمني أرجي كناتي بكناتي سن نكفريجي، أمو أرجيتي amanee jee namni sun. Si gala amma urjittii kafree jee. Saniif. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala watajcaluuna rizqakum ni gootan rizqii keeysan jechuun shukrii teeysan ni'imaa Rabbii irratti tashakkarfachuu qabdan isinii kun kijiba gootanii ni kijibsiiftan jechuudha. Ni kijibsiiftanii yaa ilma namaa. Urjii taraa nu roobe faa jettanii. Barakaa sheekha baluu faa nu roobe jettanii. Akkana bara. Biyya teenya dhageenya waan akkasii dhageenya. Ee sheekha baluu bara. Aboo sheekha baluu maan nu roobe. Eeguma darasaa kitaabni adii tun dhufte dachiin mixaata taatee jaabara. Si gale sheektichumaan roobaa dura. Alhamdulillah jechuudhaaf dhiisee sheekticha irratti chi deebise duuba. Yaa subhaanallah. Khasaaraa guddaa gaa kun. Kanaa jee Rabbiin. فلولا إذا بلغت الحلقوم هم وقاني في لبون خوكي جيسجي ni deebisuu dandeeysanii ni dandeeysanii wayta lubbuun kokkee geeyse gaafa du'a bira jirtu gaafa lubbuun ruuxee tana fuudhamaa jirtu ni dandeeysanii jedhuma ruuxee tana lubbuun kokkee geeyse jechuudha maal aayatti dabarsinee jira. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى. ده بس لك سورة قيامة الله سورة القيامة الله همو قالوا بوكو كيجيس aboo mee eenyu wallaana eenyu wallaana eenyu dawaatti godha hospitaala geeysa aboo emerjensii yaama jettani ammoo inni ni beekee jawoo addunyaa tanaan adda bahee warra kiyya kana kanin jaaladhu firoota kiyya kanin jaaladhu addaan bahee beeka miilli miilarra tetteessii jedhu walii garagaltee jechu goggoytee jechu guyyaa san duba deebiin gama rabbii keetiiti isaan salaatin isaan sadaqatin isaa karaa rabbiin dalagin mee akkam haa ta'uu jedhuma. ربنا ست اللي فلولا إذا بلغت الحلقوم أما قاربور خلقي كيسي جدبا وأنتم سن حينئذ يروسا تنظرون للالتيج وقود وجر وقلوبون كيسابات أبو أخي مديمان نما نفيان كم نكنا ديفتني مريتني والجل جتا نلالتا إجال لالتني أقرتا وقول سخرات الموت كيسي يا سبحان الله يا سبحان الله غند دغاتي ميچو غند خجبرا غند دغاتي غودي مخن اودو اسلالتني اغرتني خيسافون جي ربي سبحانه وتعالى ونحن اقرب اليه نوتو تديها تاج منكم اسنر نوتو تديها تاج يرو سندوب اسن حاكم يچاولتنيس دوا غوناف جتنيس نوتو تانا جي ولكن لا تبصرون امو اسن نغرتني جي دبا وقولوا هي ساكسي فونوسا نغرتني هنا غرتني فلولا إن كنتم غير مدينين لغايوني في خغلة قلفم نتاتا خغلة قلفم إيقدوني بيتاني غلة قلفم نجاني بر إيه خغلة قلفم غافتمتني خغلة قلفم يو خطاتا تاتا galata galfamne jettanii bira ayye yoo ka galatan galfamne taatan galatan galfamnu jettan gaa yoo ka galatan galfamnu jettan taatan tarjicuunaha maaliif hin deebifne lubbuu tana keeysatti maan deebif lubbu kokkee keeysatti tana ol deemtu tan qaama sii keessaa deemu san obboleessa keessa kadhabaa jirtan obboleettii teessan jaartii teessan jaarsa keessa kadhabaa jirtan kan maa keessatti hin deebifne yoo kan galatan galfamnu eega duune galatan galfamnu ka jettan taatan yoo dubbiin teessan ka dhugumaan galatan galfamnee ka beeytun taatan maa keessatti hin deebisinaa lubbuu tan eegaa isinii harkaa qaba dubbii kanaa jee rabbii subhaanahu wa ta'ala gaafii ni dhiiseef. Gaafii abbaa yaachifti. Sigala abbaa yaachifti. In kuntum saadiqin yoo ka dhugaa dubbattan taata waan jettan keessatti. فأما إن كان من المقربين أمو. فأما إن كان يوني في تهي نمتكي دوسم من المقربين ورا ربي دياتو رايوني في تهي مقربتوتا خلي دبرسينا كا yoo nama rabbi dhiyaatu dalagaa gaggaarii waan toltu dubbachuudhaan duba namni kun yoo nama sanirraa tahe farawxun. Allahu akbar, yaa rabbi warra kanarraa nu godhi. Duuti waan ooramtu abbaa kiyya ati ta jaalatan tun, ta warri keessa si jaalatan, ta abbaan kee warri keessa si jaalatu tun, ati akkana si jaalatan kun numa kuttaa beeki. Amma muqarrabtoota kanarraa ta'uu irratti dalaguu qabda. Kanarraa rabbi isaa godhu. Namni kanarraa ta'e abadan du'a namni hafu hin jiru. Abbaa kiyya abadan ergaa rabbii du'e ati umrii dheertuu qabda jechuudha. Farawxun rizqii isaa jira je, wareexaanun gammachuu isaa jira je. Allahumma jacalnaa minhu. Wajannatu naciim, jannata qubsumti isaa zalaalamiitu isaaf jira aje warra muqarrabtootaa kana. Warra kun gartee warra asxaabul yamiinis dubbanne gaa. Warra muqarrabtootaa kun warra gartee waajiba rabbii dalagan, warra sunnallee dalagan, waan rabbiin irratti haraam godhee fi waan rabbiin irratti jibbaa godhe lakkisan, waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rabbiin halaal godheef warra dalagu. Warra kun warra kanarraa rabbiin haa godhu. Duba maaltu isaanii jira? Farawxun rizqii, wareexaanun jannataatu isaaf jira je, gammachuu isaaf jira je, gammachuu. Wajannatu naciim, jannata qubsumti isaa zalaalamii isaaniif jira je. Maal jettiin malaayikaan wayita ruuxa isaa keessaa fuutu san? Hadiisa dheeraa bakka hedduu dabarsinee jira. Malaayikaan ni gammachiifti yeroo lubbuu keessaa fuutu san. Inna malaa'ikata rahma, malaayikaan rahmataa maal jettiin? أيتها الروح الطيبة في جسد الطيب كنت تعمرينه اخرجي إلى روح وريحان ورب غير غضبان. الله أكبر، اللهم اجعلنا منه. يا لبو دسجت، يا لبو غاري، يا لبو چورا غرتي تكاو qaama gaarii keessa jirtu, kan lubbuu dalagaa gaggaarii qaama kana bareechitee jiraachisaa turte, bahi gara gartee rizqii rabbii, gara waan si gammachiisa, gara rabbii keetii kasatti hin dallannee kana bahi jecha. Akkasitti gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala fuute. Malakul mawti wayta fuudhu ergaan rabbi alayhi salaatu wassalaam: يقول الملك الموت انطلق إلى فلان. مال جاء ربي سبحانه وتعالى ملك الموت ربي يقول الله للملك الموت مال جاء ديم قرابولو لبوس النفيدي نما خنا. مال جاء ربي سبحانه وتعالى: فإنه قد جربته بالسراء والضراء فوجدته حيث أحب. نما خنا نيمو كور gammachuudhaan, rakkoodhaan, bal'inaanis nama kana bakkaan an jaaladhuttiin arke. Nama kana mee deemaa na fidaadhaa ittiin ja'a rabbi subhaanahu wa ta'ala rubbuu isaa fuudhaati. I'tinii bihi falawriixannahu, mee na fidaa gartee isa kana garteen hin ufuufachiisa kuna waan gammachuu, waan urgaa'u ajaa'iba. Malakul mawtiin isee deeme gara malaayikaa 500 deema gartee fishir godhee deemaa bara jabanii deemanii bara VIP jedhanii amma bara pirezidaantii tokko guunii fi bar makiinaa takka xiixxiixii godhanii bara akkana jabanii deemanii. Yaa miskiin, bara akkas xiixxiin godhanii ciraa deemanii bara security kana naqanii bara akkas godhanii bara malaayikaa seejjebuu taatu bara tabe maali bigartee quduraa gartee dandeettii guddoo ati qabdu kana, karaamaa guddoo ati qabdu kana, dalagaa ati dalagatte kana malaayikaa 500 ol si bira dhuftee jechuudha. Isaan kun kafana fudhatanii, hunuuxa gartee waan ajaa'ibaa jannatarraa fudhatanii dhufan, reehaana kana fudhatanii dhufan, duba gartee kan gartee gosa adda addaa kana jechuudha. Sin dhufanii akkasitti lubbuu teetan, ruuhee teetan huccuu adii keessa miskii keessa maranii akkasi eessa deemtanii? Yaaboo lubbuu urgooytuu tan eessa deemtanii? Gara aboluu aboluu ta bara illiyyiin agartee akkana jedhanii akkasitti ulaan sii banamaa, si ejjabaa, aboo si faarsaa, irra bareedaa maqaa keetiitiin si yaama. Gammachuu jechuun guyyaa sanii bara abbaa kiyya fatana dabare jechuun guyyaa sanii malee asirratti bar bilaashuma if dhibnaa bar guyyaa san Rabbiin warra fatanaa dabre Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa taasisu duba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa taasisu duba. وأما إن كان من أصحاب اليمين، أمو ورّي غرتي كتاب مرقان فرة الرانمنته، فسلام لك، نقاسي جرات اللي نقاسي جرى باقي من أصحاب اليمين، ورّي غرتي مرقان رتي غرتي نقايات جراج هي داون خنيس مال جت غرتي ويتا غرتي ربوتي فوراني تشسي جيسن. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم. أبونا جاي نسرة تهاجرات سنجد ملايكانا كان سنجد تبا سيأجبا برسي فارسا سنتيما. وأما إن كان من أصحاب اليمين ورمير قار رأيوني في تينمني تؤسون دوبا غرتي مالي فسلام لك نقاسي جرى من أصحاب اليمين ورا غرتي مرقارت. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. ورا غرتي أماني رب دين رتا ملائكة ربوته سوداتنا إياد داوينا قمدا جنة غرتي بالا مسينتني نتجار اللي خيسني جرو دنياتي في آخرت اللي إسنيف جرا غرتي جنة خيست وان سنفيدا إسنيف جرا غرتي وان أجايبا غرتي قبسم أجايبا إسنيف جرا غرتي خيسم أجايبا قوا قبطا أركتو جراتني أبدا جانجي مال جي. فسلام لك خنا غرتي إمام البخاري أتي نجابات مجابات سنجامجي نجابات وان تك وان ستو وان جرت ركون تكسر جرت أبشر به جانين جد وركنا جاني باس نرى ربنا هذا جبار دو باقي آمين جي فرادو إيه وان نجال جتة تيسوم جت وخا دبين جب دون تانا دبا فتنا تيجرت الدنيا تنا فتنا مي فتنا دبرو فدا يتشا أولتر تانا دبا فتنا جب دون وركنا جاني ربنا هذا أتشي دبران برزلالم كي دوتين جرتو باقي ما المتات والله تورا بكذا ندبرو ماتريكي في غرتي فتنا أسيد بردورتو خنا سيده سبحان الله بردبي دبي أجاباتي با نجاس الرجرة ربي نوها نخاطو ورا خنا ربي نوها قولو إيه رب ورا خنا ربي نوها قولو. وأما إن كان من المكذبين الضالين، أمو نمنته المكذبين warra kijibsiisurraa namni tahe jechuun kaafamiinsa kan eega duuneen kaafamnu jee nama kijibsiiserraa yoo ta'e. Addaalliina jallatoo yoo nifi tahan warra rabbi gartee eega duune hin kaafamnu jee kijibsiisu. Waan rabbii subhaanahu wa ta'ala quraanatti buuse kanallee kijibsiisu. Ammallee addaalliina jallatoo jechuu haqarraa fanuzulun qubsumaatu isaa jiraa je keeysummaadha bar nuzulu gu jenni bar keeysummaa waan inni keeysummaa ummaadha min hamiim walciyaadu billah danfa ibidda jahannam je qubsumti isaa bakka inni qubatu achi je achi dhaqanii inni kanaan keeysummaa waje duba danfa ibidda jahannam kan waan inni keeysummeeysaniin maali waan inni keeysummeeysaniin دنفي بد جهنم دنفقهم مالي يصهر به ما في بطونهم والجلود وراساتي في وان قراسا قيسا خان طلق قلت مودون راقبو صدقوا والعياذ بالله. وتسلية جحيم إبد جهنم سينو إسانف جراجي إبد جهنم سيناجي ماكم إيه إبد جهنم سيناجي والعياذ بالله. ربي رانا قنوها باسو خنجي إبد جهنم سينا خناجي. إن هذا لهو حق اليقين وأن نسي دبتش جرخوني وأن لغاتي جدبا وأن نسي دبتش جرخون لهو أخون حق اليقين وأن لغا وأن مركنيتي ودوسهم جرتهم. إن هذا أدون سيهم جروتون لهو حق اليقين دبي دغا تمركنيتي دبي مركنية جمال دبي أكان دغاتي تشكين كيسه هنجر سني يقين جانين أباغي تشكين كيسه هنجر دبي مركنية تين أورمو أكناجي ربي سبحانه وتعالى ودبي الأراسي تهم جرو أبو أبادوجي إيه. فسبح باسم ربك العظيم أبو كل ليس مكا ربي خيتي قدا كل ليس فسبح باسم ربك العظيم كل ليس إيه اجعلوها في ركوعكم ركوع في خيسن فاخيس قرد دادا ركوع فاخيس سبحان ربي العظيم كان جاء ربي خيسن قدا كل ليس دادا إيه مال قال ربي عليه الصلاة والسلام عباد الله من قال سبحان الله العظيم وبحمده نمنجي ورثت له نقلة في الجنة فتأخذ باغي سبحان الله العظيم وبحمده نمنجي جنة خيست تمرة كوسي دابتاج يوم ما جت هنقومات عدد تيتين سيدابت ويروق الدور كت دونغورا فرد ونودونغوري سنين جنة بي تانو مجي ملكويت مال ارقى ربي عليه الصلاة والسلام رواية بخاري خيست رواية أبو هريرة وديس كلمتان خفيفتان ارقى ربي عليه الصلاة والسلام جتشلم قبابا لله على اللسان الربرت أموخ ميزان الرت قدانا حبيبتان إلى الرحمن ربي برت كان جالتما راخنا جرا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم خنا فسبح باسم ربك العظيم جتون خنا دو بلينك أورو جنة خيسة أكنتهم شت ركوع خيست سجود خيست مقا ربي خيسني قدسا هاجي دو كان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم والله ربي برت كان جالتمت ميزانة كان قدونا الرب خيترت اللي سلافتو لا يرجع ربي عليه الصلاة والسلام جاء دبي كراتان وقوا أدليت وقولي في قرتي همالت له ومخرج وراجل جي سبحان الله دلق اللي سلاف الجبر أتمو على أبتشاجرت سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده تمر قرتي دابات مجرت تمر دابات مجرت إيه ربنا هلا في سوقا برترو مالو الفاتي وما لاف يدو الفاتي نما ربي نرلا في سرتي مالي يو تنا دديبت إيمان خيت اللي سي جبا ديما أنا هذا وبالله التوفيق.